hojje totri motuma na dama fi gudne shwa ba hada da no gere kenya harat abnu jedun hoji ashara magari sabarna dulan bikiltu abu jel kaban bulchan ana adama obotaye branu du darum makante bikiltu abuf gando ta ani chonde ke setti dulan hojin jel kaban jirjiran bikiltu milena sobo ni toru ko kopesine dabu daf hojiti galle hojjettootni kunneen biqiltuu bara darbe gaaruma qacamaarratti dhaabne tureero amma sirnaan waan qabateef haamlee nutti horee jira gammachuunis dhaabaa jira jiran. Ashaaraa kiyya bara darbee gaafan argu asitti inni gaafa gaaddisa naa ta'u miira addaati kan inni natti uumu jechuudha. Barreen gaddaa gara 10 kan hin dhaabe yeroo sana saayitima kana keessan ture kanaaf qilleensa jiru bokkaadis yeroo dhambarana waan roobeef baay'ee guddachaa jiru. Gudne shwa bahati wo gotten afran darbaniti biqiltu gosa gara gara miliyoona 55 miliyoona 24 abatan kisa harki sadditemi tokko ol qabachuun bu'aan gudda argamusa bulchaan gudnicha obbo abbaabuwa ko himanitin jiru bara kanas biqiltu wo miliyoona 200 fi miliyoona 60 dhaabuudhaaf karoorfame jalqabamu himun biqiltu miliyoona 200 60 dhaabuun humna namaa gudda barbaadu aanaa hundarratti humni kun bahee yeroo nu kenne magana keessatti dhaabne dhaabu qofaa miti kunuunsuu barbaada eeguu barbaachisa biqiltuun waggaa darbe harki 85 kan damdamate kan gannaaf dhaqqabe marsaa turaa jechaadha bara kana ammoo kunuunsinee kanaa ol fiduudhaaf akkaataa kunuunsaa fi ummanni keenyatti qabeetu iyyuu murteessaadha. Hogganaan biiroo qonnaa oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu bara kan akka naannootti biqiltuu biiliyoona 4 fi miiliyoona 900 dhaabbataa jiru keessaa harka 10 kan nyaata namaaf ooludhaa jiran biyya keenyas ta'e addunyaa jijjiiramni qilleensaa yeroodhaa yerootti qoraa jiruuf biqiltuu dhaabuun fala kan jedhan obbo Geetuun hojii hangamma gama kanaan hojjetameenis bu'aan guddaa argamus kunuunsuun irraa fayyadamuuf xiyyeeffannaan hojjetamu akka qabu dhaamaniiru. Qabannaan biqiltuu akka naannoo keenyatti yeroodhaa yerootti dabaluu egaree jira. Kan bara darbee qofa hoo fudhannee tolaallee harki 84 5 ol kan ta'u biqiltuun dhaabbatee qabatee jiraa jechuudha guddatee jiraa jechuudha. Bara kanammoo harka 90 ol kan ta'u qabatee guddachuutirra jiraataa jechuudha. Dargaggeeyyiin aanaa kana keessa jirtan bosonni har'a keessa jirru kun bosonni kun bosonuma qofa ta'ee qilleensa qofa nuuf sirreessee jiraachuu akka irra hin jiraan gaagura ammayyaa akka naannootti isiniif dhiyeessina gaagurri ammayyaa as keessatti bosona kana keessatti galee. Dargaggeessi keenyaas jirtan bosona kanarraa fayyadamaa ta'uus irra jiraata. Qonnaan bultoonni naannoo kana jirtan bosona kanarraa fayyadamaa ta'uus irra jiraata. Sagantaa dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa boqonnaa 2ffaa mata duree egiree keenya arraa dhaabnu jedhuun itti ufee jiruun magaalaa shaggar kutaalee magaalaa 12 fi aanaalee 36 keessatti guyyaa tokkotti arraa biqiltuun miiliyoonii 3,500 dhaabbateera. Sagantaan dhaabbii biqiltuu ashaaraa magariisaa kutaa magaalaa mana bichuu bakka jilli kantiibaa magaalaa shaggar Dr. Tashoome Addunyaa fi daayireektara itti aanaa abbaa taayitaa misooma bosonaa Itoophiyaa Dr. Mootummaa Toleeraa fi jiraattonni magaalichaa akkasumas miseensonni gooticha raayyaa ittisa biyyaa hirmaatanitti biqiltuun 1,150 dhaabbateera. Kutaa magaalaa mana bichuutti ganna kanaa biqiltuuwwan faayidaalee adda addaa qaban 4,500 oltu dhaabbata kan jedhanii bulchaan kutaa magaalichaa obbo Abrahaam Biraanuu dubbiin ijoon biqiltuu dhaabuu qofa miti jedhan. Biqiltuuwwan dhaabbatan kun kan nyaata namaatiif ta'an baay'inaan as keessatti kan argamanii. Isaan kana kunuunsinee dhuunfaa keenyarraa kaanee akka biyyaatitti gumaacha keessan akka taphattan asumaan dhaamsa koo dabarsaatii. Kantiibaa itti aanaa magaalaa Shaggarii fi hoogganaan kilaastara qonnaa obbo Girmaa Hayiluu magaalaa Shaggaritti ganna kana biqiltuu miiliyoona 9,300 ol dhaabuuf karoorfameen guyyaa irraa qofa kutaalee magaalaa fi aanaalitti biqiltuun gosa adda addaa miiliyoonni 3,500 dhaabbateera jedhanii biqiltuu dhaabuun Oromoof aadaa fi dudhaasaa akka ta'e siman. Qa'ee Oromoo hin jiru qabbanne akka jiru qa'ee Oromoo hin jiru. Gaaddisni akka jiru kana bakka biraatti fiduu hin dandeenyu. Muummichi keenyas duudhaa fi safuu uummata keenya irraa inisheetiivii kana kan bocan waan ta'eef
kanaf waan amma calqabne kana cimsinee tufuu qabna. Sagantaa dhaabbii biqiltuu kanarratti kan hirmaatanii kantiibaa magaalaa Shaggar Dr. Tashoome Addunyaa fi daayireektarri ittaanaan abbaa taayitaa misooma bosonaa Itoophiyaa Dr. Mootummaa Toleeraa biqiltuu dhaabuun hojii magariisummaa qofaaf osoo hin taane diinagdee biyyaa utubuu fi egeree biyyaa bu'uura cimaa irratti dhaabuu akka ta'e dubbatan. Kaayyoon keenya diinagdee dorgomaa kan ta'ee ijaaruuf. Diinagdee dorgomaa jechuun biqiltuu dhaabnee carraa hojii uumuu qabna. Diinagdee dorgomaa jechuun biqiltuu dhaabnee madda galii argachuu qabna. Kaarboon tireed jechuun kaarboon addunyaaf hin gurgurra. Biqiltuu boru diinagdee guddaa biyya kanaaf fiduu danda'an qotee bulaa keenyaaf madda diinagdee kan ta'uu danda'an akka biyya niqabne kan taasisuu danda'an hojii of fuulduratti immoo diinagdeen biyya kanaa haala itti fufiinsa qabuun jabaatee akka itti fufu taasisan. Kanaaf gumaachuu keessatti bu'aa guddaa qaba jechuudha. Jiraattonni kutaa magaalichaa dhaabbii biqiltuu kanarratti hirmaatanis bu'aa biqiltuu dhaabuun qabu waan hubanneef itti fufiinsaan biqiltuu dhaabaa fi kunuunsaa jirraa jedhan. Biqiltuu dhaabuun of jiraachisuudha dhaloota jiraachisuudha. Biqiltuun immoo bu'aa guddaa akka qabu akka jijjiirama guddaa fidu itti amanitan. Dhaabameetoo borus immoo itti deebi'amee kunuunfamee wanta isaa godhamu yoo godhan malee dhaabubichaan faayidaa guddaa qaba. Itoophiyaan rakkoolee jijjiiraa qilleensaan dhufan qulachuu fi hojii duulaa shara magariisaan dhaabbii biqiltuu eegi jalqabde amma ganni shayyaayyuu lakkoofsiif kan keessaa immoo qoodii Oromiyaan qabduulleen guddoodha. Magaalota Oromiyaan qabde keessaa magaalaa Adaamaa magaalota hojii duulaa shara magariisaa kan irraa fayyadamaa jirtuudha. Dhaabbiin duulaa shara magariisaa boqonnaa lammeessoon kanaanis magaalichaa biqiltuu miiloonni shan dhaabamuuf hojjetamu jira. Hojiin dhaabbii biqiltuu kunis guyyuum kan. Fulaawugansiif qaamoleen hawaas magaalichaa argamanitti jalqabsiifamu. Kantiibaan magaalaa Adaamaa Habbaa Hiluu Jaldee Adaamaattis ujuum tanaatti hojjetamuu jira jedhan. Gaarreen keenya bona turan duwwaa turan amma muka irratti arguu jalqabnee jirra. Kallattiiwwan gurguddoon misoomaa waggoottan itti aanan hordofamuuf yaadame keessa hangaf magaalaa Adaamaa giddugala industirii gochuun inni lammaffaan irratti bu'uureffatu. Qonna pilaarota gurguddaa milkeessuuf yaade akka sadaffaatti hojjetamaa jiru Adaamaa giddugala konferensiif tuurizimii taate sadarkaa olaanaatti ceesisuudha. Sagantaan dhaabbii duulaa shara magariisaa kan milkeessuuf manneen barnootaa manneen amantaa seektaraaleen bulchiinsa magaalichaa fi kutaa magaalaa akkasuma baankileen hunduu qoodisaa bahu akka qabuuttis dhaamam. Namoonni dhaabbii duulaa shara magariisaa kan irratti hirmaatanii dubbifne karoora shara magariisaa biyyattiin qabattee hojjechuu jirti milkeessuuf hin hojjannaa jedhan. Ammas waliigallee uummanni keenya biyya jiituu biyya lallaaftuu biyya gaaddisaa biyya rooba qabdu biyya gaaddisa qabdu ijoollee keenyaaf dabarsuudhaaf hundi keenyaa tokko taane. Duulaa shara magariisummaa amma jalqabne kana hin jalqabne malee xumurre. Karaa hirmaachisummaa guddaa qabuun nutis akka kutaa magaalaa keenyatti fuudhaaf guyyaa itti waadaa galleedha waan ta'eef. Waadaa kana immoo hojiirra oolchina. Marsaa kanaan magaalaa Adaamaa biqiltuuwwan miiloonni shan dhaabamuuf karoorfam keessaa miliyoonni lam tuqa shan magaala keessatti yoo dhaabaman miliyoonni lam tuqa shan immoo magaalaan alaatti kan dhaabamu ta'us odeeffanne.